Congratulation, baga gammadde. Kaleessa ergaan gama YouTube kaampaanii YouTube irraa "Congratulation Rio" jechuun naa dhufe. Baga gammadde jedhani. Hawaasa keenya kanneen YouTube channel kiyya jalatti na hordofaa turtan, kanneen subscribe, like naa gootanii na jajjabeessitan, kanneen hamlee naa taatanii view naa baay'iftan, guyyaa badhaasa kootiin kan nageessan, kanneen na jibbitanii akka YouTube kanarraa, social media kanarraa dhabamuuf cinqamaa turtan. Amma Kanneen jeequ, akka jeequ. namni na jibbuufis kijiba jettaniis dadhabdanii an dhugaa dubbachuu koo hawwana ga'e, guyyaa har'aa badhaasa addaa argadhe, baga gammaddan. Gammachuu kiyya naa waliin qooddattan, baga gammaddan. Badhaasni kun kiyya qofa osoo hin taane hawaasa hunda bira ga'a. Congratulation. Maali badhaafni Riyoo Shaafii badhaafame? $100,000 akkuma argaattan kana. $10,000 maal badhaafame Riyoo Shaafii? YouTube irratti. Congratulation jechuun kaleessa message naa dhufe, baga gammaddan. Maali laatamee walumaal ala kabajamtoota hordoftoota keenya? Dafaa yaada commentii jalatti, maali? 100,000, 50,000, maal badhaafame? Hedduu anayyuu baay'ee gammachiise. Kanaafuu badhaasni kun kiyya qofa osoo hin taane waliin qoodan. Yaa jamaa, gizee badhaasni nama qaqqabu nama gammachiisa. Ofii koo gammadeen dhisu jedhee isiniif baa isiniif erge kunoo. Kanaafuu mee badhaasa kana walumaa laalaa kotta. Kabajamtoota hordoftoota kiyya, badhaasa laman badhaafame. Inni jalqabaa kunoo. Ah, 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 ah. Yaa jamaa, yaa jamaa, yaa jamaa. YouTube na taqabbalee baga gammadde naan jedhe, muuzii na badhaase. Isin ajaa'iba, muuzii. Amma jeequ, jeequ. Rakkina muuzii qabaa. Muuzii namni tola walii kenna. Isaa natti kolfan, na tuffate. Ilaalame, na tuffatani, natti kolfani, muuzii na badhaasani, itti qola isaa itti baasanii akkana fidani. Mee tuffin akka raga'u maal warra YouTube. Muuzii kana cufa maatti godha. Mee maalitti godha rabbi jedhaati muuzii kana cufa. Natti kolfani, ilaala. Natti kolfaa, muuzii qolatti baasanii na muuzii rakkadhee, muuzii tola namni walii kennaara, bilaash tola namni walii kennaara, muuzii tuffii akkamiiti kun? YouTube irratti maallaqa argataan yoo jettanii hiraartan, kunoo muuziin badhaafame, waggaa meeqa dalage YouTube. Badhaasni guddaan gara YouTube naa dhufe lammaffaatti dabarfanna, part 2. Part 2 maanni? Meegaa daa'imni Itoophiyaa keessatti daa'imni waan kana qaata dhiifte, kaartoonii walitti hojjettee, kaartooniidha. Mee kaartoonii walitti hojjetanii xiyyaara kana badhaasuun kunis badhaasa. Badhaasa warra YouTubeii, warra YouTube hojii keessa nyaadha. Hojii keessa Amma nyaadha. Badhaasni guyyaa har'a gama YouTube na qaqqabe. Warri YouTube irratti na deeggaraa turtanis, warri na arrabsaa turtan, warri akka social media irra dhabamuufis shira xaxaa turtanii, kara hundaan yaadaa turtanii, dhiphataa turtanii, akka namni jibbus godhaa turtan, kunoo badhaasna qaqqabe, muuziin nama hunda gahaa, kottaa yaadha. Assalaamu alaikum.